bakka jirtu ofirraa kaasin aftanyaa. Ilmaan haree bunoo gamaa dhufe diidaa urreessine dubbisarraa qabna siidha. Nu miidhanii sossobbaadhaaf shira jiru maaliif humnaa laanee dhufnaa dhumni kanaan alan jiru. Atoo rabbee gumaan habbee siree keerratti si dhaalu ni argitan bor ni argita miidhama kee kana caalu habbeen dhume dhiigaan cume kaasofirra isa diinatti micume guyyaa keessa Oromoome abashichan muraatessa. Ilmoo bofa antuuta baasii shawa dachii jala ilmaan horee kannoo gatee jiru mirma abbaan karraa narraa kee eegganna yajimma osoo qabnu kadhaannannu malamnee sooranna liikii gamtaan kaanee ni buuqifna warra abdee miniliki booreen boora tooma se'ee maaliifan sooradda moora addaan barii kammiilanaa beekii dubbiitu gargari odaa jala sanyii malee bargamaa kan nufen jiru lakkii ni dubbii shakki eebokee gaafa dhufiru widduu dugdaa dafee cabee ogeessarraa dhabee falloo dafeen cabbisu dhiireen nabdu itti jabaatu yawallo gudee darraa ilmaan fitee guddifachaan haala saamaa waliin tollaa biyyaaf lollaa kayyoo bootu sibama jijjaalatu jafii osoo jirru rorrifataan nurratti hin baafatu lafti carraa narraa obbo waliin cinsinee eegganna karraa.
قربة لالي وقومات واللالي حتى ترى كبا قربة قدر ورمولين تمدرو قربة لالي وقومات واللالي قربة لالي جبي مالت واللالي قرمة لالي وقومات واللالي وكنت ساجرة ورمولين تمدرو ورمولين تمدرو Akkana kuno Ngira so kan mirsa jolle jajjabo saba keenyaati kan hobooti wobo na jiraatu oromo na jiraatu diinni oromo dhabama haa ta'u arras borus wobo ni jiraata arras borus oromo ni jiraata arras borus sabni cunqurfamaa hundinuu ni jiraata arras borus abbaa sirna dur deebisuu deemu ni dhabama kun ejjennoo oromootiif ejjennoo sabaa sablammootaati seenaa kanaaf nuti beektaa akka sabaatti amma warra biltsiginnaa kun boo'icha keessa jira boo'ichi isaan keessa jiran waraana bilisummaa oromoo kaleessa tuffachaa turan nama sadii jirachaa turan araan tara paarlaamaa keessa taa'anii waraana bilisummaa oromoo akkana nu godhee akkas nu godhee humni isaanii jabduudha eenyu hidhachiisaa qaamni hidhachiisuu mataan isin dhukkubaa jira waraanni bilisummaa oromoo waraana uummata oromooti waraanni bilisummaa oromoo waraana uummata oromoo bira kutee waraana sabaa sablammootaati jechuu dandeenya waraanni bilisummaa oromoo nama gabroomsuuf waraana qabsaa'uu miti nama ajjeesuuf saba tokkollee miidhuuf waraana sii galtee qawwee hidhatee miti akkasitti ilaaluutu barbaachisaa jechuudha waraanni keenya waraana kaayyoo qabu waraana tartiiba qabu waraana ulaagaa qabu waraana akkasiiti jechuudha kana arraas borus biyya Itoophiyaa fi Afrikaa tana keessatti yoo qawwee qabaatte malee abbaan fedheus hin kabaju yoo humna qabaatte malee abbaan fedheus hin kabaju ammoo warra keenya warra akka hafaawwatis haanuma jiraatanii malee mootummaa wayyaanee keessaas falmachaa turan ni hidhaman ni bahan ni hidhaman ni bahan ni miidhaman sigaltee garuu faayidaa fidan hin jirtu jechuudha biyya Afrikaa tana keessatti wanni faayidaa namaa buusaa qawwee bilisummaan qawween dhufti
qawwee malee akka isaanii jechuudha dhugaa dubbachuudha. Kanaaf arraan tana caffeen Oromiyaa waywaachaa lafa dhiitaa oo'aa jiran jechuudha. Maraachaa jiran jechuudha. Ijoolleen shawaa tana keessatti bara iddoo hunda to'atanii jetti bakka itti siigaltee gibira kabalchiisaa jiranii jira. Wallagga kana keessatti akkas waan hedduu nama boonsaate jechuudha. Yeroo ijoolleen Oromoo dhalli Oromoo woboon Oromoo kana jabaachaa deemu jiru kanatti namni dhalootaan Oromooti namni siigaltee dhugaan Oromummaa qabu woboo gargaaruun barbaachisaadha jechuudha. Kana godhuun gaariidha. Anan qalumaan dubbachuu fedha injifannoon uummata Oromootiif haa ta'u woboon haa jiraatu. Woboon uummata Oromoo bichaa bilisoomsuu fi qabsaawaan jiru sabaa sablammoota Itoophiyaa keessa jiru hunda bilisoomsuu fi mirga sabootaa eeguudhaaf dhaaba qabsaawaa jiru. Woboon Oromoo qofaa miti ka sabaa sablammootaati. Sabaa sablammoonni hundinuu waraana bilisummaa Oromoo jabeessuu irratti cinaa dhaabbachuun barbaachisaadha. Cinaa dhaabbachuun barbaachisaadha. Kanumaan jechuun barbaadaa galatooma dhageetti.